Dargaggoo waloo shaggaa baadiyaa askalutti albama hibboo deebii dhabe kan maxxanse albamicha isaa keessaa walaloo komiin qabu barri kan jedhu isiniif jabaa jedhee jira. Gara waltajjiitti kabajaadhaan of affeera. Komii hin qabu barri tokko lama jedhee guyyaan lakkaawamaa ji'atti wal kennee barris jijjiirama. Kan bara komatus bullee barii geennee kan bara faarfatuunis bubbullee wal argine. Guyyaan torbaanitti torbaanis ji'atti waggaan wal geeddaraa hamaa ta'us gaarii akkuma dhufetti barri baraan dabra. Kan tokkoof gammachuu isa tokkoof gadda ta'ee dabrus tarii raawwii bara keessaati malee komiin qabu barri. Hammeenyi biqillaan sobatu hoffole dhugaan gada deemnaan dharti dhugaa caale. Dhaltituma seenaan sangaan jabbii dhale dhamatu raafamnaan itittuu bitee gale. Kootu tahuu qabaan yoo wal jibbe firri kan komatan nama malee maal badii qaba barri. Ilaamee jarana warra baranaa kan bara hegaree dachaa isiniif haa ta'u gammachuun daraare. Bacakii bokkaa gannaa keessa dabartanii baqa booga birraa nagaadhaan geessanii. Irreechi aadaa keenya aadaa abboof abaabilee. Irreechi mallattoo keenyaadha kan akkoodhaa fi akaakilee kalee. Birraan yoo bari'u malkaatti wal geenyee irreecha irreeffanna. Mukaaf dhagaa miti immoo waaqa uumama uume uumaa isaatiin kadhanna. Oromoodhaaf irreechi mallattoo nageenyaati. Malkaatti wal gahee ormaafuu nagaa kadhata. Oromoon Oromoo qofaaf miti. Nageenyi nagaadha nagaa dursa hundaa. Yoo nagaan jiraate ilmi namaa hundi koflee qasha'eetiin walitti gammada. Yoo nagaan jiraanne namni namaan miti mukaaf dhagaan ooda. Kanaaf nagaan dursee nagaa isin gaafadha. Attam nagaa jirtu jarana hundumti keessan nagaadha. Ilmaan waaqoo guutuu horteenaa jaadam saaddoo attam nagaa keessanii laata warri sikkoof mandoo. Handhuura Oromootaa warri madda walaabuu kan uumamni isin badhaase qamadii fi garbuu. Dacheen lafa seenaa firri koo kan aanolee attam nagaa jirtuu laata hundeen dhaloota koo warri arsiif baale. Attam jirtu gujiin warri bulee horaa nageenyatu nagaadhaa nagaa keessanii hadaraa. Warri uumaan bulu kan dhugaan irraa tolu warri eegu haqa warri safuu beeku kan garaan qulqullu warri bulu waaqaan. Attam jirtu booranni hangaftii Oromootaa kan gadaan guddisee uumamnis isin badhaase hayyuu fi beektota. Nagaa keessanii laata mooyyal golbaadiidiin dubulluqi yaaballoon firri koo kan keeniyaa mooyyal gaamboon gamni marsaabetti alloon. Nageenyatu nagaadha nagaa dursa hundaa. Yoo nagaa qabaate ilmi namaa hundi koflee qasha'eetiin walitti gammada. Nagaan yoo jiraate loonis loon akka isaa bineensis bineensa fagootti barbaada. Yoo nagaan jiraate firaa fi ollaanis argaa walii yaada. Nagaa yoon jiraanne namaami bineensi keessa jibba uume bahee biyyaa bada. Nagaa yoon qabaanne namni namaan miti mukaaf dhagaan ooda. Nageenyatu nagaadha. Nageenyatu nagaadha. Kanaaf nagaa isin gaafadha. Attam nagaa jirtu Oromoon hundumti keessan misaadha. Horteen jahan bachoo galaanii fi jiilleen sanyii nagarii tulluu warri baddaa salaalee. Nageenyatu nagaadha attam jirtu naguma. Faarri keessan attami Oromoon tuulama. Kamisee fi baatiin attam warri qaalluu warri baabboof raayyaa nagaadha warri illu. Horteen Hasan Rashiid Azaboo Sanbateen sanyiin Sheek Xalahaa Kamisee fi baateen. Nageenyatu nagaadha attam jirtu maaloo firri koo kan raayyaa Oromoonni walloo. Kan jirtan Awaash gama Fantaalle Karrayyuun attam nagaa keessanii warri Karrahayyuu. Fadiisii fi dhangaggoon Awwadaay Baddeessaan Haramaayaa fi Dirreen Dadar Hammarreessaan. Sanyiin sooressa jaarraa biyyoon gootni keessaa marge. Nageenyatu nagaadha attam nagaa jirtu qaqalloon Harargee. Dhibeen yaaddoo keessanii anaaf dhibee sammuuti. Cabni qeensa keessaniillee anaaf caba jilbaati. Nageenyatu nagaadha. Nageenyatu nagaadha. Naaf ta'a nagaa.
Yoo isin nagaa taatan anis nagaa argadha. Nagaa tahuu keessantu immoo anaafis nagaadha. Sanyiin warra mootii ilmaan abbaa Jifaar warri gibeen gamaa. Ijoolleen abbaa Jifa birattam jirtu naguma. Warri shanan gibee ilaamee warri Jimmaa. Horteen abbaa Shimallis kan iluu abbaa Booraa hundumti keessan nagaadha. Sanyiin Onosmos Nasiib kan abbaa Gammachiis faarri keessan badhaadha. Warri Baddaa Sayyoo Najjoodhaa fi Arjoon warri Qeellam Gimbiin warri Horroo Shaambuun attam warri Leeqaa Naqamtee fi Dambiin Horteen Abrishee Garbaa sanyiin Abdiisaa Aagaa nageenyatu nagaadha attam nagaa jirtu Oromoon Wallaggaa. Haa tolu gadaan keessan haa bareedu faarri badhaadhaa qananiyaa keessan haa ta'u barri. Haa mirgu saawwan isiniif haa margu kaloon keessan gaaddisa haa qabaatu bakki isin teessan. Simboon keessan daraaree haa godhatu bifa diinqaaf qe'ee keessan yoomillee hin dhabinaa quufa. Akka bishaan awaashitti bal'adhaa mul'adhaa. Isa hundaa dursi yoomillee nagaadhuma naaf qabaadhaa. Nageenyatu nagaadha. Gannis dabarfatee birraan yoo bari'u barris baraan darbee waggaadhaan naanna'ee irreechi yoo ga'u hin irraanfatu Oromoon waan kaleessa ta'e dhiiga horaar sadiitti jigee lafa yaa'e akka bishaan jigeetti isa lafa lola'e. Garaadhaa qabna aarii madaan keenyan qoorre beenyaas hin kaffalanne gumaas hin baafanne har'a hin baafanne booree. Qarree koo qeerroo koo otoo nagaa lallabdanuu kan isin nyaatte biyyoon waanan jedhuun qabu jaannata isiniif haa godhu qubsuma keessan Waaqayyo. Lubbuudhaan dabartanis isin goota seenaatti baraa hamma baraa galata hin dhumne qabdu yoomuu Oromoota biraa. Dhageessanii jaranaa kan taatan farra nagaa warra kaleessa horaa arsadii bulbultan dhiigaan. Bushooftuu qofaa miti gullallee badhaasoo ganda tufaa munaatti. Raajii arguuf teessu barana irreecha irreeffanna biyyoo abbaa keenyaa Finfinnee gubbaarratti. Raajii arguuf teessu barana irreecha irreeffanna biyyoo biyya abbaa keenyaa ganda tufaa munaatti caffee araaraatti. Haa tolu gadaan keessan haa bareedu faarri Oromoo koo badhaadhaa qananiyaa keessan haa ta'u barri. Simboon keessan daraaree haa godhatu bifa diinqaaf qe'ee keessanii yoomillee hin dhabinaa quufa. Akka bishaan awaashitti bal'adhaa mul'adhaa isa hundaa caalu yoomillee nagaadhuma naaf qabaadhaa. Nageenyatu nagaadha galatooma.